gaariidha. Ammas haaluma dura turan itti fufaa jirra. Mee wantoonni amma jenne kun rakkoon siyaasaa, rakkoo dinagdee dhalee, rakkoon dinagdee rakkoo hawaasummaa dhalee, walumaa gala immoo namni insakiurdii ta'ee yookiin jireenyuma isaa fi wabii dhabee Oromiyaa keessattis sadarkaa guutuu biyyattiittis jireenya gadadoo jiraachuun irra malleerra jiraachaa jira. Kanaaf furmaanni maali? Mootummaarraa maaltu eegama? Uummatarraa maaltu eegama? Warra loltootarraatii maaltu eegama? Jechuun warra fincilanirraatii maaltu eegama jechuu kooti. KFO'rraa maaltu eegama? Akkasuma dargaggoota Oromoo keessattuu immoo liigii dargaggoonni Oromoo maal gochuu qabu? Nagaa buusuudhaaf barbaachisaadha yoo ta'e eenyurraatii maaltu eegama? Isa kanarratti obbo Dastaan maal jedhu? Tole egaa rakkoon kun furmaata argachuutu isarra jiraata dhugumaa. Akkasitti itti fufnaan biyyattiinis gara diigamuutti deemti, uummannis gara gaaga'amuutti deema, dinagdeen biyyaas kufaadhuma deema, ammayyuu rakkoo keessa seenee jira, kufaadhuma deema jechuudha. Kanaaf furmaanni barbaachisa. Furmaanni kun egaa tokkuma tokkoon akka gaafatte atiyyuu mootummaarraa maaltu eegama? Mootummaarraa kan eegamu itti deddeebifnee dubbachaa turreerra. Akka KFO'ttis akka madirakittis yeroo adda addaa duubatti yoo deebine yeroo adda waawwiin jiru irraa kaasee furmaata biyya kanaatiif kan ta'u, nagaa biyya kanaatiif kan buusuu danda'u, badhaadhina fi nagaa sabatinsa tasgabbii uumuu kan danda'u irratti kallattii kaa'aa turreerra. Haa ta'u malee karaa mootummaatiin yaada nuti dhiyeessinu karaa qajeelaa ta'een, karaa poozitiivii ta'een fudhatee furmaata itti kennuu waan dhabee fi rakkoon keenyi guddatee sadarkaa amma jiru kanarra gaheera jechuudha. Kanaafuu ammas egaa maal gochuutu namarraa eegama? Mootummaan dhaabatee of ilaaluutu isarra jiraata akka mootummaatti. Taankiis kan qabu, baankiis kan qabu, caasaas kan qabu mootummaadha waan ta'eef furmaata argamsiisuu keessatti gaheen mootummaan qabu guddaadha jechuudha. Kun immoo furmaata kana fiduudhaaf immoo humna isaa kanatti fayyadamee kutannoo barbaachisa jechuudha. Kutannoon siyaasaa immoo murteessaadha jechuudha. Kutannoo siyaasaa murteessaa kanarratti maaltu sarraa eegama? Maali rakkoon, sababii rakkoolee kana maalinni isa jedhu ofitti fudhachuu qaba jechuudha. Maddi rakkoo biyya kanaa rakkoo siyaasaati. Rakkoo siyaasaati yeroo jennu taphni siyaasaa seeraa fi sirna kan eeggateen ta'uu waan didee fi gaaffilee siyaasaa, gaaffilee dinagdee kana deebisuu dadhabee jechuudha. Uummanni biyya kana keessa jiru hundumtuu gaaffii siyaasaa qaba. Sabni biyya kana keessa jiru hundumtuu gaaffii siyaasaa qaba. Oromoon akka Oromootti gaaffii siyaasaa qaba. Oromoo keessatti immoo dargaggoonni akka dargaggootaatti gaaffii siyaasaa qabu. Erguma adda waawwiin biyya kana to'ateetii eegalee kan konkolaataa dhufe hamma har'aatti furmaata kan hin arganne kanaatu jira jechuudha. Innis maalinni taphni siyaasaa suni seera biyyaa, heera biyyaa fi akkasumas seera addunyaa biyyi kun fudhattee mallatteessite raggaasiftee hunda tiin gaggeeffamuu dhabuu isaatii jechuudha. Kanaaf isa kanatti of qopheessuu qabaa jechuudha. Egaa isa kanaaf yeroo of qopheessu kutannoon siyaasaa murteessaadha jechuudha. Kanaafuu furmaata itti goona kan jedhuuf kutatee as bahuu qabaa jechuudha mootummaan. Warri kaanis mootummaan akkasitti kutatee fedhiisa kan agarsiisu yoo ta'e
warri kaanis fudhatanii kafaa'oon isaa ta'u warri nagaadhaan qabsaanis haa ta'u warri meeshaadhaan qabsaan hundumtuu gara fudhannootti gara fudhatanii gara nagaa sanatti deemuun barbaachisaadha jechuudha. Egaa kana keessatti inni duraa akkuma kafaa'oonis madarakis itti deddeebisee kahaa ture himaa ture wal waraansa dhaabuudha. Wal waraansa dhaabuudha. Ani wabii ta'u mootummaan kutateera warri kaanis warri mootummaa wajjin wal lolanis kutataniiru nagaadhaan xumurachuudhaaf waliin dubbachuudhaan fi akka karaa dimokiraatawaa ta'ee fi karaa ammayyaawaa ta'een rakkoo kana furuudhaaf qophaa'uu isaanii wabii kan ta'uuf kan nutti agarsiisu dhukaasa dhaabuudha jechuudha. Dhukaasa dhaabanii isa booda walitti dhufuudhaanii hunda kan hammate marii hunda hammate warra gaaffii qabna jedhan warra qaamni dhimmi ilaalu abbootii dhimmaa hunda yookiin immoo stakeholder warra jedhaman hunda hammate diiyaaloogiin yookiin immoo mareen gaggeeffamuutu irra jiraata jechuudha. Kana furmaanni isaa kan furmaata ta'uu danda'u jechuudha. Kana nuti irra deddeebisneet kaasaa turre. Kanaafuu kana keessatti dargaggoonni akka jiranitti dhiibbaa gochuutu isaanirra jiraata jechuudha. Wantoota jalatti hammataman warri mootummaa jalatti hammataman mootummaa irratti warri dhaabbilee siyaasaa jalatti hammataman dhaabbilee siyaasaa irratti warri lola keessa jiran hundi isaaniiyyuu caasaa isaanii irratti dhiibbaa gochuutu isaanirra jiraata jechuudha. Kanaafuu haala kanaan dargaggoota amma gatii kanfalaa jiru bal'inaan gatii kanfalaa kan jiru dubbii keenya irratti dargaggootadha jechuudha. Dargaggoonni karaa mootummaatiin hiriiranii jiranis dargaggoonni karaa mootummaa mormaa jiranis gatii guddaa kanfalaatii jiru yeroo har'aa kana jechuudha. Lubbuudhaan kan dhabamaa jiru, kan dararamaa jiru, kan beelahaa jiru, kan hojii dhabee rakkataa jiru, kan abdii dhabee rakkataa jiru dargaggootadha jechuudha. Kanaafuu bakka jiranitti dhiibbaa gochuu danda'utu isaanirra jiraata jechuudha. Gara hordoftoota dargaggoota hordoftoota kafaa'oo fi miseensota dargaggoota miseensota kafaa'oottis yoo dhufne siyaasa biyyattii kana wantoota biyyattii keessatti ta'aa jiranii dammaqinaanii fi bilchinaan hordofuu danda'utu isaanirra jiraata. Bilchinaan hordofuutu isaanirra jiraata. Dammaqinaan hordofuutu isaanirra jiraata. Furmaata waaraa, furmaata walitti fufinsa qabu soquu irrattii fi isa irratti yaada kennuu irratti hirmaachuu danda'utu isaanirra jiraata jechuudha. Keessattuu dargaggoonni kafaa'oo liigii dargaggoota miseensonni liigii dargaggoota kafaa'oo miseensonni kafaa'oo dargaggoonni dubaraa ta'anii qeerroo ta'anii qarree ta'anii bilchinaanii fi walitti fufinsaan wantoota biyya kana keessatti ta'aa jiran hordofuu danda'utu isaanirra jiraata jechuudha. Yaadallee odeeffannoo mataan isaa odeeffannoo walii dabarsuun baay'ee murteessaadha jechuudha. Warri baadiyyaa jiran, warri magaala jiran wantoota naannoo isaaniitti ta'aa jiran sirriitti hordofanii gara keenyatti illee gabaasa gochuutu isaanirra jiraata jechuudha. Feesbuukii liigii dargaggoota kafaa'oo irratti yeroo darbe maxxansine turre odeeffannoo yeroo ammaa kana golee Oromiyaa keessatti bakkoota adda addaa keessatti karaa siyaasaatiin dhimma walitti bu'insaa wal waraansaatiin karaa hawaasummaatiin wantoota hedduutu tatta'aa jira. Uummanni keenya rakkoo guddaa keessa jira. Beela wajjin wal qabatee kan jiru, daandii wajjin wal qabatee kan jiru, wal waraansa wajjin wal qabatee kan jiru, tarkaanfileen qaama adda addaatiin uummata irratti fudhatamu jibbisiisoo fi hadhaa'oon jiru waan ta'eef isaan kana nu dabarsuu fi nuti immoo kana walitti qabnee gara mootummaattis yoo ta'e gara hawaasa keenyaatti deebifnee immoo beeksisuudhaaf of eeggannoo adda addaa kennuudhaaf akka nuuf mijatutti akka nutti tolutti hundi isaanii dargaggeessi Oromoo miseensa kafaa'oo qofaa miti. Dargaggeessi Oromoo qeerroof qarreen Oromiyaa bakka jiranitti rakkoo naannoo isaaniitti mul'atu
akka nu otoo nu gabaasanii baay'ee gaariidha. Isarra dhaabanneet gara araaraattis gara wal dubbiittis kan nuti deemnu rakkoon jiru humni isaa akkamidha, maal fakkaata, ulfinni isaa hammamidha kan jedhamu kan beekamu yoo hawaasa keessarraa qabatamaa kan ta'ee fi dhugaa irratti kan hundaa'e yoo argamedha jechuudha. Kanaafuu hundumtiyyuu tokkoffaa dhimma keessa jirru sirriitti baruu, waan bare sana immoo qalbeeffachuu, waan qalbeeffate sana immoo sirriitti waan hordofuu, waan hordofe sana immoo dabarsuu, odeeffannoo fudhachuudhaa fi yaalii gochuutu isarra jiraata. Kanuma wajjin wal qabatee immoo uummatarra qaamni hundumtuu uummatarra wantoonni rakkoon uummatarra gahu, uummata nagaarra gahu akka hir'atuuf gahee isaa taphachuutu isarra jiraata jechuudha.